Qur'aanaaf hadiisa keessatti haraama hin godhamne haraama gochuun halaala gochuun hin jiru waan ta'eef sakannaa'an irraati cal jenne nuti. Waa inni dubbatu kana jalqaba halaala moo haraama miti baanee namaanis halaala hin jenne haraamas hin jenne irraa cal jenne. Tole. Kan halaala jedhee achas gabbahee akkas gochuun akkas gochuun halaala jedhe isa waan ta'eef kaleessa qabeetiin maal jedheeni halaala erga jette quraanaa fi hadiisa malee wanti halaala godhu tokko hin jiru halaala ka jette quraanaa fi hadiisa keessaa nuuf fidii jedheen. Ammas namni jalqaba halaala jedhee bahee hukmii kenne isa waan taateef nun immoo waan gaaffinni gaafate halaala jedhe irratti quraanaaf hadiisa keessaati ragaa maal qabdaa jennee gaafanneen. So nuti halaalas haramas hin jenne inni jedhee jennaan seenne eessaa fiddee jenneen. Ka ulamaa ta'e ka ulamaa lamaan keenya booddee itti deebina. Ulamoonni maal jedhanii sanarratti waan jedhu. Ulamaan ijtihaada mataa isaatiin godha. Yookaan quraana irraa waa qabate yookaan hadiisa irraa waa qabate takkaa immoo ijtihaada mataa isaa godha. Ulamaan hin dogongora. Ee Nawawiin hin dogongorani. Sharhii Bukaarii kan godhanu dogongora unkaan nu miti. So Ustaaz amma Awwalii hin ijtihaada agarre. Ustaaz Awwalii warri modiitara galcha. Abdii hukumee yoo argite galchi. Ijoollee modiitara qabda. Ustaaz Awwalii hin agarre an barbaadee dhabe. Arguutti hin jirru hagammaa xiraata barbaada abbaa argaan jiran. Ayye ayye. Hayyee amma wanti barbaannu halaala jedhanii achas nutti ba'a waan ta'eef nuti immoo ummata waa gaafatudha. Ummata waa baratu waan taateef halaala wanti jedhame hadiisni sariiha yookiin hadiisni marfuu'a ta'e qur'aanni ifa galaa ta'e halaala ka jedhu jira moo hin jiru. San booddee waa'ee ulamaawotii itti deebina. Waa'ee mufassiraa itti deebina. Tafsiirri jedhu jira moo hin jiru. Tafsiirri sadarkaa lammaffaadha. Tole hadiisnis itti aana. Ulamaa'onni moo dhumarra. Kanaafuu gaaffii kana mee nuuf haa deebisanii jaratuu halaala nuun jedhe waan ta'eef. Ustaaz Bashaar dhageettan dura isintu eegalee isintu halaala nuun jedhe daliila fidaa isinin jedha. Yoo walirra yaa'uu heddan beekta amma wal loluuf deemna. Wanni qur'aanaaf hadiisni harramseen ala idaa kaana asliyatu baraa'a. Wanni qur'aanaaf hadiisni harramseen ala haraama wanna tokko godhuun danda'ama hojii manaati. Xumuradha. Akkasii miti bar gaafin waan kana isaantu dura halaala jedhee fide hadiisa quraana irraa haa Dhaabika fidanii mana jedhe. mana banatanii asli mana banatanii haa iyyanii dhaabika fixuu dandeetta akkanatti gaafadhu kana yoo dhugaa taate gaafadhu hambadii haa qabaadhu hin himaa ani kana qofa gaafadhu keewwanni kana. Salaamu alaikum. Xumurane dhaabaa jennaan waan biraatti nu naqin. Namuu mana banatee haa iyyu amaamaa kiyya irra kaate dhumateera. No amma kamanaa sun bar haala duniyaati waan tiktookiti amma kama dhugaa barbaada amma farhaan ana maali Ustaaz Qur'aanaaf Bashaar hadiisaan mormii ala Qur'aanaaf hadiisaan ala wanni haraama jedhamu haraama jechuuf hadiisa nabiyyii rabbii marfuuca sahiihaan malee qur'aana ghayra almansuuki mubaasharaa khaaliqni irraa dubbate malee haraama godhuun danda'ama. Deebisa. Dhageettan Ustaaz Farhaan gaafii gizee gaafattan gaafii mana gaafata sheeni. Tole suni ammas kan itti aanudha. Kan na gaafataa jiru raa'yii kiyya na gaafataa jira miti. Hadiisa na gaafataa jira miti. Hadiisni akkas jedhu hin jiru. Ammas ijtihaada ulamaa'onni hin jedhan na gaafataa jira. An sadarkaa sanatti ammas gadi hin buune. Ulamaa'onni wanti quraanaaf hadiisni halaalaaf haraama jedhan tokko haraama jechuun hin wanni hadiisni fi quraanni haraama hin jenne jechuun hin danda'ama kan jedhu yaada ulamaa'onni irratti yaada kennatan. Yaada ulamaa'otti ani ganaa gadi hin buune. Ganaa mufassirootatti illee gadi hin buune. Ani kan hin jedhe gaaffiin koo quraanaaf hadiisa keessatti ifaan ifatti halaaladha ka jedhu hin jiramu hin jiru qofa. Hin jiru jedhee deebii barbaade naa kennu jira jedhee deebii barbaade naa kennu. San booda gara mufassirootaatti gara ulamaa'otaatti gara hadiisaatti gadi buuna waliin. Sadarkaa isa jalqabaarra jirra amma. Akkasi. Ustaaz Bashaar hin dhagamaa mire achi Wanni hin geenne jedhaa jiran isaan. qur'aanaaf hadiisa rasuulaatiin ala wanti qur'aanaaf hadiisa nabiyyii rabbiitiin ala haraama godhamu jira. Faddal. Gaaffiin isin hin galle Ustaaz Farhaan. Ustaaz Ana moo? Bashar. Ustaaz Bashar hin baana. Ustaaz Bashar. Gaaffiin isin hin galle. Isuma dhugaa amma jallinna wal mormuu walitti aarii galuu keessaa ba'a. Wallaan akka garamaan namu deemee hunduu bakka bakkatti barsiifatu barbaada. Gaaffiin Ustaaz Farhaan wadaa ifa anaa waan beekne kanaayyuu ifa amma. Osoo gad hin geenne wanni isin jedhaa jirtan kun quraana fi hadiisa keessa hin jiramoo hin jiru jedhanii bar isaan. Mataa jiru sabbata maran jedhanii dura haraama yookaan halaala jedha ka maal taatanii ajaa'iba. Dubbadhu Hamza. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dhiifama naa godhaati haala kanaani wanni kuni nuti wanni barbaannu jannata, wanni barbaannu haqa. Karaa gabaabaa nuti kan jala deemnu ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenyi keenya waa hunda keessatti ergamaa Rabbii ta'uu qaba. Rabbiin Quraana keessatti wa fi rasuulillaahi uswatun hasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawmal aakhir. Karaa ergamaa Rabbii jala deemuu keessatti hidhannaa gaarii fi filatamaa bareedaatu jira. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wasalaam shaari'eedha. Nama amantii Islaamaa kana karaa godhe. Isaan barnoota hundaa'uu kennanii jiran. Yeroo barnoota bakka kanaa kennan haala kamiin kennan, yeroo kam kennan, akkamitti kennanii ergamaa Rabbii jala deema sallallahu alaihi wasallam. Mormii kaleessaa irratti hadiisa tokko ustaaza wal kaasee ture. Dubartii tokkotu gama ergamaa Rabbii dhufte sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii وكيف تطهر بها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ارجم ربي اكملت كل كل فدجتي فنان عائشة في التبوت سبحان الله يا الرسول عليه الصلاة والسلام تتبعي بها أثر الدم بكا قرتي ديك سر رابع سنتي مسكي سنة دي بيجانين رسول صلى الله عليه وسلم كلتي وان سنة وامني اتمون دندان توري حتى ربي نو قرآن كيست قرتي غاف حوا في آدم مكربين أوي نيان جنة الرأريو سوآته ما جد إوامي فكتا جد إوامي ربي qaama saalaa sana kallattii maqaan dhoofne. Saw'aati jechuun fokkataadha, waan fokkataadha. Qaamni saalaa dhiiraallee kan shamarraallee waan fokkataadha. Waan qaanyi, waan ciibii tokko. Namni waan sana kallattii maqaa waamu seegalee miti. Nama qaanyi hin beekne, nama gartee hidhannoo rasuulaa hin beekne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ni galaame sababa kanaatiifuu barnoota kana ulamaa'iin hundi du'aatonni hundi waan kana hin barsiisan. Takkaa nama tokko nama akkanatti gartee kallattiin achi as bahee yaakii kun aktiira fiilmii faranjii wanni sana fakkaata barra yeroo kanatti barsiisu kun dhugaa jiru yoo walitti himne jechuudha. Wanni kun gartee nama mu'minaarra nama muslimaarra hin eegamu abadan. Mu'minarra wanni eegamu hayaadha, kabajaadha, naamusa. Waan amantii faallessuu fi waan du'aatota faallessuu qabatanii dhuftan sheeka. Sababa kanaatiifuu isin amma miira keessa galtanii Ustaaz Farhaanii faallessuu osoo hin taane waan kana ulamaan utuu dabree jira, salafa jira, ergamaa Rabbi jira sallallahu alaihi wasallam. Barnoota amma kallattiin akkanatti maqaa isaa yaamtanii barsiisaa jirtan kana eenyutu barsiise? Eenyutti hidhattan? Hidhannoon keessan eenyunni? Yoo ergamaa Rabbii ta'e ergamaa Rabbii irraa kan dhageenye kabiraati. Ulamaa yoo ta'e ulamaa irraa kan dhageenye kabiraati. Kanaafuu waan kana isin adda nuu baasaati qudwaan keessan eenyunni karaa gabaabaa. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Daawaadha wanni ati himtu gabaabamatti daawaa na godhaa hartaa ulfaadhu daawaa na godhuu keetii fi wanti qur'aanaaf hadiisaan ala haraama ta'u jira. Amma qophiin keenya kun haala kanaan boruu miiftaan hin dhuma. Itti fufamee dhiifama. Mee haa sirreessinu mee akka goonu. Ayi sirreessa. Amma diiniin kuni ankootu mootaa natu mootaadhaaf hin dhufneen. Wallaahi yoo san ta'e dhiisee bu'a. Rabbiin natti halaalu. Farhaanan Bashaariin mo'adhadhee dhufnaan Rabbiin natti halaalu. Kanaaf hin dhufneen. Waliigallee diiniin kan koo kan saati quraanni kan koo kan saati hadiisni kan isaa kan soota. Ergamaa Rabbiin hordofu hordofa. Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala na uume isa uume inni hordofu hordofaa jira. Ani isaa mu'amina os keessaa bu'eesi kabaja amantii kiyyaati. Namoonni dhugaa yoo naa baratan. Dhugaadhaaf jilbeeffachuun gootummaa malee gadhaanummaa miti. Namni wallaalaan dogongoraan dogongore dhiifama gaafadhee baradhee baasa irraati. Yoommoo hin beeke immoo waan hin beeku namatti mee namoonni narraa fudhataniif kan inni as dhufe. Yoo akkas taate dubbii ifa galaa waan sheekni bahanii asirratti nuun jedhan natti miti namoota hedduu irra jedhani. Kana kana gochuun halaaladha jedhanii jennaan kan fatwaa kenne isaani. Fatwaa jarri kennan irratti immoo eessaa fiddan jedhanii gaafachuun kan uummataa waan ta'eef nan gaafadhe dhufe. Otoo jarri fatwaa kennuu baatanii akka tasaa nu lamaa walitti ba'a. Naaf Hamzaatu ta'e amma Hamzaan gaaffii inni amma Bashaar gaafate kana otoo na gaafate nan deebisa dirqama kooti. Maaliif haaraa walitti dhufne kaa lamaan keenya. Garuu sheekni bahanii fatwaa kennaniiru waan ta'eef waan fatwaa kennan irratti eessaa fiddanii kennitan quraanaaf hadiisarra jiraa jedhee gaafadhan. Kun immoo hankootu dursaa na fakkaata. Kan isaanii naa deebisanii kaanii kan immoo na gaafatan nan deebisaaf rakkoon tokko hin jiru. Dubbii gabaabaa. Uummata hin joonjeessinu nama 6000 jechuun qalliidhaa miti. Meebii ulamaatu guddaa nu keessa jira. Darasaadhuma jedhamee nutti 3 4 deebi'utu jira. Beektota doktoroota piroofeesoroota jiraachuun malaas keessa 6000 jechuun qoosaadha miti. Otoo dhaqxee biyya tokko keessatti namni 6000 bahee namni dhufee si hordofu hin jiru istaadiyeemii kam keessatti. Saniifuu uummata isaa kabajnu dafnee mee waan xumurre xumurree irraa haa deemnu. Baarakallahu fiikum. Qur'aana Rabbiitiif hadiisa sahiihaan ala, Qur'aanaaf hadiisa sahiihaan ala, Rabbiif Rasuulaan ala alayhi salaatu wassalaam wanti tokko haraama godhuun harramsuun taa jira. Hojii manaati. Deebisa. Ustaaz Bashiir, Ustaaz Bashiir dhiifama guddaallee isinii kabaja. Amma barnoota barsiisaa jirtan, waan nama barsiisaa jirtan kana fakkeenyi keessan eenyunni kana qofa nu hima. Baarakallahu fiikum. Fakkeenyi keessan eenyunni kana qofa kallatti nu deebisa. Hanga kana hanga mataa jiru sabbata maranii hanga kana hookaa Qur'aanaaf hadiisaan ala waa harramsuun hin danda'amettanii asirratti isin naa deebiftanii malee isin hin deebisu mataa jiru sanbata maranii. Isin gaaffii isaa kana maal Hookaa haraama Qur'aana hadiisa ala Rabbiin waa Rasuulaan harramsuun jira kan jedhu kana deebisaa fi yoo jiraate hin jira jedhaa hin jiru jedha hin jiru Abeet. jedha. Ustaaz Bashaar nuti fatwaa dura kenne moo Hin isin ta'u kenname? la ila asli Fatwaa nu asli isin dura daqiiqaa takka kenname naa nutti kenname hima. daqiiqaa takka qofa fayyadama andi daqiiqaa bicha aboo daqiiqaa takka naa kenna amma daqiiqaa takka qofa daqiiqaa deebisaa qabadheef waan irra dubbadhe isin lallabadha anin bu'aa kabajaadhaan isin jaaladha isin kabaja lallabadha. Hin bu'in hin bu'in adaraa Rabbii ibsan kenna ibsan kennu irratti akka haraama ta'e si garsiisan hadiisarraas akka haraama ta'e si garsiisan hin bu'in adaraa Rabbii. Akka haraama ta'e si garsiisa wanti ati haasofte sun akka haraama ta'e si garsiisa hin bu'in. Na dhagaa jiraatte ani akka walitti dhufnee namootatti waan dhugaa himne adda baanuun fedha malee akka ati baatee kophaa isaan jedhamu fedhu bakka ati jirtutti. Ani mana kiyyallee banee akka ati dhuftu barbaadaa jira ture achi mari'ataa tureef sirraa ture malee. Sanii adaraa kee waan dhagaa jiraatte hin bahin haa dubbadhu naaf eeyyamaa kalaas amma haa dubbadhu. Dubbadha. Hayyee. Egaa akkuma isiniin jedhe wanni tokko jalqaba quraanaaf hadiisa keessatti sariiha kan ta'e dhugaa kan ta'e yookiin waan Rabbiin halaala godhee fi haraama godhe jira moo hin jiru adda baafanna jalqaba. Fakkeenyaaf waa'ee sigaaraa quraana keessatti hin dubbatamnee jedhama. Garuu halaala fi haraama isaa akkamitti akka halaala ta'e quraanaaf hadiisa daliilfatee namni haraama jedhee kaawwate. Wanti hin jechuu jiru akkuma khamrii faa akkuma waan biraa zinaa faa kana wanti ifaa ifatti dubbate jira hin jiru innuu kaleessaa mane akka amanu nan beeka. Tole halaaladhaa waan kana gochuun jedhee suuraa inni fidatee jira boqonnaa 2 lakkoofsa 223 irra. Mee akka inni jedhetti dhuguma bakka sanatti nisaa'ukum harthun lakum faatu harthakum annaa shi'tum ka jedhu annaa shi'tum jedhee kan inni fassare sana dhuguma inni ay qasduu fi makaan aw fi keefiyya bakki kun bakka itti fedhe moo haalatti fedhee waan jedhu waliin laalla. Amma quraanaaf hadiisa keessa erga hin jiraanneeti quraanaaf hadiisa keessa erga hin jiraanne gara mufassirootaatti haa deebinu. Kan inni Yeroo deebi'u taraasaa maali guddisanii Ustaaz deebisaan Barhaan? gadi. Dhiifama. Kun. Isa deebisaatti ragaa koo dhiyeeffadhee booddee isa dhiyeessitu rakkoon hin jiru. Isa deebisaanii gadi. Quraana keessatti kan inni haadha manaa keessan lafa qonnaa keessan akka feetaniin itti koottaa jedhe wanti kun bakka feetanitti koottaa jechuudha moo jechuun bakka itti fedhe moo makaa akkaataa keefiyyaatti fedheedha. Wanni dubbannu mee mufassiroota sin agarsiisaa lamaan tokko sadan tokko sin agarsiiseen Achi gara ulamaawotaatti immoo dabarraa jechuudha. Inshaallah yoo isinitti mul'ate natti himtanii yoo mul'achuu baates annan dubbisa. Barreeffamni kiyya mul'ataa laata? Ee mul'ata. Mul'ata? Ayyee. Akkuma argaa jirtan tafsiira Xabariidha. Ibn Jariir Xabarii kan jedhaman jechuudha. Kan hijirii 310 irratti dubbatan. Tafsiira isaanii keessatti 4311 keessatti حدثنا علي بن داود قال حدثنا أبو صالح قال حدثني معاوية عن علي عن ابن عباس قوله فأتوا حرثكم أن شئتم كجد القرآن إنك ليس فسر ما لتفد يعني بالحرث الفرج جد فرج بكة qadaada voolvii yookaan bakka qaama saalaa dubaraatti fedhame malee annaashiitum harsakum kan jedhame lakki akka inni jedhe afaanii fi waan biraa waan biraatti hin fedhamne. Maalitti fedhame? Farjiitti fedhame, qaama saalaatti fedhame annaashiitum kan jedhe. Akkaataa feetanitti qaama saalaa ishiitti karaa barbaaddaniin fuulduraanis haa ta'u duubaanis karaa fedhe haa ta'u qaama saalaa ishiitti koottaa jechuu malee lakki akka inni jedhe sanatti ofii hiikkate miti. Tokko naa jedha. Lammaffaa tafsiir Ibn Kathiir. Ibn Kathiir bara 774 maal jedhan? Waqaala Imaamu Ahmad jedhani. حدثنا يحيى ابن غيلان حدثنا رشدين حدثني الحسن ابن ثوبان عن عامر ابن يحيى المعافري عن حنث عن ابن عباس قال أنزلت هذه الآية. warra amma jedhe irraati aayaan kun sababni isheen itti buute jedhe nisaa'ukum harthun lakum ka jedhu ati manaa keessa lafa qonnaa keessa ka jedhu sababni itti bu'e fi unaasin min ansaar dubartoota warra ansaarotaa irratti namoota warra ansaarotaa irratti bu'ee jedhe. أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قرأ إرقم ربي صلى الله عليه وسلم في دنيتي فاسألوه نيقافتني فقال النبي صلى الله عليه وسلم إرقم ربي نيجرني آتيها على كل حال. لا لا haala barbaadden itti koottu jedhe. Haala agarsiisan makaana miti isiniin jedheera. Annaa shiitum jechuun akka feetan itti koottaa jechuun zarfii makaana osoo hin taane haaliidha. Makaana osoo hin taane haala agarsiisa. Otoo bakka barbaaddan itti koottaa jedhe yookaan afaanis ta'a bakka biraas ta'utti deema ture. Haala jechuun haala barbaaddaniin duubaanis fuulduraanis ta'e haa ta'uti bakka farjii haa ta'u malee idhaa kaana fil farji jedhe yoo bakki sun bakka farjii ta'edha. Asumattus ni gale laala akka inni bakka osoo hin taane haala akka ta'e yoo karaa farjii bakka qaama saalaa ishii ta'e haala barbaadda itti koottaa garuu kan ta'u qabu yoo bakka farjii sana ta'edha jedhani. Tafsiir Ibn Kathiir kabira tafsiir Qurxubii bara hijirii 671 irratti maal jedhani? ورواه البخاري عن نافع قال بخاري نافع راودي سجرة كان ابن عمر إذا قرأ القرآن لم يتكلم. ابن عمر يرى قرآن قرأه دبته حتى يفرغ منه أما قرآن سنة أمرته دبته فأخذت عليه يوما قافتك إسانا قبيني جدا فقرأ سورة البقرة سورة البقرة كقرأ حتى انتهى إلى مكان أما بك كان قهت يوكي أما بك كان قهت أمرت قال هنجر أتدري فيما أنزلت بيتا سبب إشين التبوتة ما لفك بوتة قرآن كن بيتا قلت لا هم بيكو جدين هم بيكو جدين قال نانجر نزلت في كذا وكذا سبب كان كانت تبوتة نانجر ثم مضى إرقسي تدئيسي دربي كتبر وعن عبد الصمد قال عبد الصمد الراتي كانوا ديفا من حدثني أبي أبانكي ينانجر قال حدثني أيوب النافع عن ابن عمر فأتوا حرثكم أن شئتم جتشون هذا مناكيسا أكفيتني نتكوتا جتشون قال يأتيها في قال حميدي يعني الفرج كان اتفق أمي فرجي اتفق أمي مالي أفان اتفق أمني هذا مناكيسا أكفيتني نتكوتا جتشون فرجي بك فرجي سنة قام سالات اتفق أمي مالي أكا إني كليسانون جدي أفان اتجد أفان اتفق أمني جد توكنا جدا Lammaffaa haraama ta'uu isaa isinitti hima. Namni tokko qaama dhiiraa saalaa gaafa afaan dubartii keessa galche fedhiin itti dhufa moo hin dhufne maziyyiin jedhamu hin ba'a moo hin baane? Ni ba'a. Maziyyiin najasa moo najasa miti? Najasa. Kanaafuu waan najasaa afaan namaa keessa kaa'uun halaala kan jedhu ragaa nuuf haa kennu. Maziyyii ba'a gaafa namni fedhiin nama dhufe maziyyii dursa ba'a. Maniyyii dura jechuudha. Madiyyiin afaan keessatti ba'u najasni afaan kaameera. Hattaa uffatatti hobee haa miicamu najasadha jedhameera jechuudha. Fiqee innis qareera anis qareera. Waliigallee tokko naa jedha. Kabira kabiraati. Axibbaa'onni maal jedhani? Warra xibbaa'otaa I think bilbila kanarraa yoo sila suuti iskiriinii godhadhee jiraadhe isin agarsiisu dhiifa maal tokko nan baafadha. Afaan dubaraa keessa dhunga dhiirri dubartii qaama saalaa isaa afaan kaa'uun rakkina maalii fida jedhu irratti dubbataniiru. Yoo bilbila koo isheetti qoratee ni baasa dhiifama. Asirra na fakkaatti. Akka isin harkaan qaqqabne koppilinkii godhaa uummata taaptaappii godhaa. Mallattoo tiktaakii tanii taaptaap godhaa hundi keessa. Dhimmi sireesidhaa gurraan dhageeffadhaa. Qalbiin dhageeffadhaa waan oolu. Nama 102 taateyyuu takka takka rakkoo nama kan hunda Itoophiyaa. Dhaabee asli kalaas galatoomii dhaabee jira haalaan labatanii dhiifama waliin ni bu'aa jedhee durallee isin kadhee galatooma dubbadhaa galatooma. Isin akka itti malaachuu jiru argaa jira saba saniif. Osoo hin bahin dura wanta akkasiin jedha waan tokko qofa naaf hiddaama. Kitaabni Ibnu Baaz rahimullahu ta'ala fatwaa kan Ibnu Baaz dubbatan jettee kitaabni Ibnu Baaz nuurun ala darbe haa ta'u majmuucu fataawa Ibnu Baaziin haa ta'u kitaabban Ibnu Baaziidha akka farhaan duratti fidee safhaa kana jedhee dubbate fidi yoo googilii illee taate googilii keessa argee nuun jedhama. Yoo kitaaba taate kitaaba fidi yoo ammoo sagalee taate sagalee fidi yoo viidiyoolee taate viidiyoodhaan fidiiti Ibnu Baaz rahimullahu ta'ala akka dubbatan tawfiiqa godhe tana kan barbaade xumuralatti. Fatwaa majmuu'aa kallattiidhaan sii fida amma tanuma tanseetina kanarraa rakkoon qabu. Wanni asii gaafadhe naan deebifne beektaa? Yoo haraama taate haraama jedhi qur'aanaaf hadiisa irraa atuu fidi ragaa haramsee jedhe. Matammaan keetu yoo dhugaa haasofne. Ibnu Baaz akka dubbatan googilii irraa fuute moo kitaaba irraa fuuteedha gaafiin kiyya. Kitaaba irraa fuute moo googilii irraa fuute amma Ustaaz Farhaan fuula haganaa tafsiir Ibnu Kasiir Ibnu Qurxubii jedhee dubbachaa ture. Googilii irraa fuute moo waan haramse fidi. Tafsiira irraa waan irraa fuute fatwaa irraa fuute. Mataawaa majmuu'aa irraa fuudhee dhageeffadhuun horiini mee wanna haraama jedhu qur'aanaaf hadiisa irraa fidi. Yoo walitti dhiibaa taate. Natti mul'isi natti mul'isi. Laa jechuma kana barbaadee baraani waan biraa dhiisi. Waan biraa boodatti deebina halaala haraamatti deebina eega shari'aan irraa callisee. Anuu ni barbaada. Akka Ibnu Baaz jecha kana Ibnu Baazitti hirkifte jechi kun Ibnu Baazi ta'uu isaadha tawfiiqa naa godhe. Abboon dhageeffadhu. Dhageeffadhu uummanni harka siyaa cabacabuuf miti. Wanna haraama jedhee qur'aanaaf hadiisa irraa dhoogee haramsee jedhee fidiyatu. Eegaa yoo dhugaa oliif na taate maal gochaa irratti ba'uuf nare. Fidi akka khamrii rabbiin haramsee waan haramse. Akka foon harree hadiisa rasuulillah alayhi salaam. Ustaaz Awwal. Ayyee dhiisee jira hangeeffadhee jira Ustaaz Farhaan itti fufa. Xumuranii jiru haa gaggeessinuuni daqiiqaa tokko keessatti gaggeessan. Tokko ifa Bashiir hin deemin hin bahin. Eeywaa. Waan ifa isinii godhe inshaallah xumurreerra isa faana. Tokkoffaan fatwaa ani fide irratti waa tokko bichaa daqiiqaa tokko dubbadheen cufaa inshaallah isin dhaggeeffanna. Fatwaan fide irratti quraana daliisfatanii kan dubbatan fide ani yeroon dubbadhe. Fatwaa inni amma fide keessatti quraana tokko hadiisa tokko argitaniittu ijtihaada isaanii kaa'e. Hattaa walau kaan fatwaadhuma jaraa'oo taate illee ijtihaada kaa'e malee quraana tokko hadiisa tokko kaa'e hin jiru. Ani yaada fatwaa kennaa jiran irratti hadiisa quraana deeggarsiisadheen godhadhe. Hin finne tokko lammaffaa hattaa walau kaan otumayyuu haraam halaala hin jiru jedhameeti. Hin jiru todhame. Hadiisa sahiha keessatti إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس كجر ما حديث ننجر فمن اتقى الشبهات كجر مي وانت حلال في حرام هنجر أم هنجر وبينهما أمور قدوسة أنت وانت حلال حرام أنت أنا كان إفقد أم نجراتا نمني وان سنة إيجاتي ديني ساس كبجساس إيجاتي را نمتش موسنا قده حرام كيس بوداب اتديو جرا جراني karaa jedhanii fakkeenyaan kaane yaraa hawla alhima akka namicha naannoo dallaa bira midhaan keessaan eeguuti horii jedhani yoo sana bira darbee jedhe midhaan sana ni nyaata jechuudha. Saniif wanta halaalaaf haraama hin jedhamne irraa fagaanna moo hojjechuudhaaf hadiisni kun kan nutti dubbatu hadiisni sana hamma dubbataa jiru kun sila irraa fagaachuudha. Waan halaalaaf haraama hin jedhamne irraa fagaachuu qabna malee hojjechuu hin qabnu. Maaliif?